Dubbachuun maal fayyada? Tola wacanii iyyuun silaasoo waa fayyade bakakkaa samii buusti simbirroon bariitiyyuu fatteetu lagaa waytanu. Maanni dalagaan keessan wanti achi teessanuu isa kan namaa dhiisaa hin hubanne keessanuu jalqabumti keessanuu eessarraa akka kaate nuti duraanuu barree akkasiin kooppii taate dubbiin yoom salphaa taate akka waldaa shubbisuu dhiira bira yoo geessan maaf sodaattu dubbisuu gaafii yoo sin gaafanne nurkaa fiiddanii baddu. Ragaa quraanaa dhiisaa gaafas wangeela kaaddu xiqqaas haa ta'u guddaa qeerroos yoo ta'e qarree yoo wallaalaan gaafatee rakkoo isaa irraan barre maal inni faayidaan isaa kan ijaarameef gareen eega waan sin gaafanne deebiin tokko hin jirre dhokattaniin teessanuu maaliif abbaaf turirree meeqa nu dhofannee garaatti akkasin hin dheessineef nu gattanii karaatti jecha arraba keetii waan meeqa siif obsinee akka loowwan gowwaatti suutuma sin hoksinee akkam yoo jabaatellee abiddi laganceetu tarii nama arrabsuu yookaan nama tuffachuu kana gootummaa seetu qaamaan wal biran jirru qalbii yoo na dhageessan jagnummaa fi gootummaa inni wal falmii keessaa nama arrabsuu miti ragaatu mirkaneessa dubbadhuutii dhugoomsi as nu baasi ragaa kee yookaan nutti wacinii cufadhuu taa'e afaan kee gaafii yoo sin gaafanne takkaa deebii laattanu maaliif waan ragaan qabne kan qoleetti baattanu gaafii ati gaafattu deebiin harkarra jira gaafiidhaaf deebii dhabdee takkaan galle nu biraa nuti yoo sin gaafannu dubbadhu akka dhiiraatti. Deebii tokko hin arganne durii hanga har'aatti yeroo mana ijaartan ni fakkaatan dhiira garuu wangeeluma keessantuu mataan sin dhaabaa jira. Mana ijaartee teessee akka saree wacuuni dubbii hiika isaan beene keessa seentee borcuuni hubadhu suma nyaataa utuma oolee bulee dhugaa karaarraan dabsu eenyu yootti duule hojii garee shahadaa numa argita suuta isin akka sareedhaaf callisaa achii duuta. Warri garee shahadaa oolmaan isaanii lalisee kunoo nuuf baase dirra bu'aa dadhabbii isaanii guyyaadhaan argaa jirra. Yeroo isaaniin dubbattu sitti fakkaatiin geemi yookaan dhugaa fudhadhu yookaan callisii deemi. Yeroo haasa'u kaatan eegadhaa suuta boolla musliimaaf qottee ofumaaf keessa bu'a. Waaqni keessanii eenyu jedhamtoonni hoo meeqa? Kan ofii hubadhaatii san booda nama qeeqa. Yesuus jechuun uumaadhaan waliin gitu uumaa samiif dachiidhaa ishiin soddomni hin bitu. Akkamittiin dubbannee isiniif galchinuu laata? Yaada keenya hubattu garaan kee morkiif kaata. Morkiteen injifattu ta'u wacuuf malee pheenxeessa kamtu jira kan injifattee gale. Yeroo falmiidhaa dhuftan ilmaan saba Waaqayyoo wangeeluma keessaniin isin nyaachisan biyyoo. Duraanis nyaataa jirtu nyaachuun keessatti fufa. Sirni sobaan dhaabbate guyyaa eeggatee kufa. Waaqa abbaa fi ilmaa hafuuraan qindeessitee qaama akkaan wal cinaa hiriirsitee dhugaarraa dabuudhaaf soba faana gortanii nu biratti ni boostu kophaatti faggortanii soba leellisaa ooltee dhugaa arguu jibbuuni maqaa waaqa faarsuutiin ol utaaltee sirbuuni soba nutti faarsittu dhugaa irraa dabdanii